isin kubalchiisa ta'ee garee isaa jiru ta'ee sana quba hin qabnu maqaan isaa duwwaan as nu bira ga'eera. Isarraa waan inni jiru dhageenye gara sagantaa keenya sattaanutti yeroo itti ceenu ta'a. Dr. Fedhasaa ammallee habilee kennaaf itti dabalata. Waaqoodhaafis. Tolee, akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Nagaa isaa galatu. Warri durbaa lama nama fiddaa turtan nan finne. Naa gala dhiyoo fuudhettaniitu garuu yoo na fiddan rakkina qabu ture. Anyways, ganna buustu qophaa. Duraan dursee Dr. Fedhasaan baay'ee si gammadeera. Baga Waaqayyo gargaaree kanaan si ga'e. Akkuma obboleessi koo baay'isaan jedhe. Eebbisaa baay'isaa jedhe. Kitaaba barreessanii maxxansuun dadhabbii bu'aa baay'ee qaba. Anumtu kitaaba xinnoo tokko maxxansee achi booddee waan ani halkan baay'een abjuu lama abjoochaa bule. Baay'ee ulfaataadha. Hundumaa dursee Dr. Zarihuun Garbee yeroo yuunivarsiitii keessa turre baay'een si beekaa. Dhuftee nu barsiisaa turte kitaaba kee waangoolitti xinnoo dhaloota mancaasan jedhu carraa argachuu qabaadheeraa. Baay'een si kabajaa, baay'een si jaalladha. Waan baay'ee dhaloonni sirraa barataa. Al tokko amilee tun alaattanii fi eebbifama. Haa ta'u akkasumas eebbisaa baay'isaa gaa beektu hundumti keessanii kitaaba 45 barreesse yeroo dhaan anuma naan galuun. Nama dhaabateetti maanni barreessa ta'u laa akkamitti kan barreessu laa galu. Isas baay'een kabaja, baay'een jaalladha. Waadaan bira jira, doktariin as jirtu hunduma keessaniyyuu baay'een isin kabaja. Sila yeroo isheen walaloo walaltuun waa yaadadhe namaan galu walaloon ishee dafee namaan galuudhaanii walalucha keessaa garramoo nama jedhu dhageen. Na garrame anaguu. Maaliif akka magichi garramuu ta'e naa galle garrama maaman galgala si gaafadha. Yeroo baanu jechuu koo taasise. Obboleessa koo eebbaa diriibaa wajjin hin argitu inni furdaadha akka koo miti. Ikoonoomiin biyya kanaa isa bukkee hin geenye. Dheengadde akkuma carraa hojii wayiif dambidoolloo deemneetu beektu gaa gara sana deemtaniinnaan 12 mana galtu. Saatii 12. Achi booddee nuun immoo yaa'u hin sodaannu waan ta'eef 11 falakkaatti galle. Achi booddee galleetu hoteela qabannee bullee hoteela sana qabanneetu lakkaa hoteela sana galgala sakatta'u haaluma nageenyaaf jedhaniitu sakatta'uyyuu nuti hin barreessa. Halkan 2 falakkaatti namni dhufeetu mana qosokkose. Achi booddee obboleessi koo eebbaan immoo faarfataa dhagaa beektu. Inni immoo naaf aarfata ture jechuudha galgala sana. Maal naaf aarfata seetu? Baziis ilaalee maqaa dheetu kabbabuunya dhe. Naaf aarfata ture jechuudha sinii galaga. Achi booddee saatii 2 falakkaatti namni dhufeetu mana qosokkosee balbala banneef gaafa bannuuf akkasuma dargaggootuma naannoo sanaatu dhufee al tokko suuraa isinii wajjin ka'uu barbaanne jedhan. Halkaniin immoo isinii wajjin kaanaa dukkanuma keessa kaane egaa. Nuun akka ta'e jalatti barreessaa ta'e hin beeku. Qixxa kana waaqoo jira, qixxa kana eebbaa jira jedhanii. Edit godhanii gashu ta'e beeku. Footoo kaane achi booddee sa'aatii 3 gaafa ta'u amma sakatta'umsa jalqabe gaafattasha. Yoo xiqqoon dabale egaa sagalee isaa beektunni. Gaaggaaggaa jedheennaan inni naa faarfachaa jira. Faarfannaa dhaggeeffadhan. Takkaadhaan immoo fuula keessaa bu'anii immoo lafa gadi bu'uun cimamtii jira. Achi inuma cimaa deemennaan hin baninnaan jedhe eebbaan. Maaliif amma suuraa makaan ajaa ta'eefi halkan hin mul'atu. Suuraa ka'uuf hoogganamuu manga'uu ennee teenye gaana. Inuma cime achi booddee kun dhufe gaa. Tuwa gaafa jedhu waan kana bannuu laatan jedhe. Achi booddee ka'ee hin bane. Silaa kaameeraa fudhatanii dhufanii amma gaafa banu akka isti dhaabatu. Nanne egaa waan akkasii argee hin beeku. Achi booddee akkasuma afaan isinitti qabate amma immoo bakka footoo isheen kuni kaanu kilaashiidhaan kaana deeman yaade. Achi booddee as garagaleen eebbaa waamuu fedhe. Kottu nama nu barbaada jechuudha sakatta'insaaf. Gaafan as galagalu obboleessi koo hin jiru. Eessa dhagee dheedisa barbaadu gaafan ol deebi'u lakkaanni na jala darbeetu utaalee madaqee poolisichatti marmeeran. Maaliif poolisichatti akka kolfuu ta'e sanuu arge diraamaa irratti waan nu beekuuf. Poolisiin maal godhaa isuma dammatee jiru iyyuu as jala qawwee isaa baaseetu
Cakap beri nelayan lah kestirah mesti. Duda duba ya bapi, kelasnya asgi duba tenarkan. Aci boleh duduk bisnes ni macam, ente ni, misalkan tamu ni juga, kalau tarabi, wajah kau ni injuru ante fikir. Kau semua bom bila maafi kelas itu orang bawa bawa netur. Aci boleh tenye, misalnya ujin, nama sari, nama lama waiti, ufani tenye, walau ujina sohne inde mani, polis sohne sohne fikir. Erga de mani boleh, tapi kita kuran dama boleh. Kalau mas, ini sila phone fatah, semua lubuk aja nu fatah, sudah fane ni. Amma sih nu macam ni, aci boleh fikir nak kebanye. Kafah bernu garan nama kurat thorbawa itu, mesang guhtu rakun. Isa kawe sa mila lama kau betu, sa lafad abani toko santo. Isa fatu jiram, anu sila duku guriwa je nila, ini saudara deka. Aci boleh nu fane na, nama thorbata kas dapat, olkaan undian, olkaan ibau jin. Nu marre raga, wanti suruh dum tu. Akasuma tu nu raga banit. Menu kalau dah amir, kau yang nuti kawan ini malah kalah nanti. Dev kau sih ramu nampak. So, ya rosa yang nuti kalah dah mite cuma amir ini. Boleh saya kau fero baga gamade, waktu itu kau di sini double fimo, dulu ya ro mana baru sabaran nanti. Milkeisana gumamu cah mau jin drama mau jin wasdira. Mana barum sahdi? Mango tak koyo kutan beri lama dah bantu. Yo anak kasih si murid terus. Yo muka mango cajalat abet teri mau beri tak koyo dah bantu. Yo garam mango cajalat nama sahka berka ada bantu. Rakisa lah bayi. Yo mawai mango ya teri mau semuanya sekat tahu itu. Aci bodde muncah direktor atau kujira direktor mana barum sah? Nama kasih tanah kau mau ini dah bantu mitir. Aci bodde isah jinan ni tu mango ya ban. Mango ya ban ni tu mne malih fi muncah direktor a jinjir raka. Aci boleh wari yang fikir garufi, wari yang fikir garufi asne, asir ride tuet, na acu marah raganu, ina arrega, malafi muncah direct sarau jinjir ajaite efi, wari yada we netu mango ti tukoyu kunya katirar bocuta, boleh dibuat fiti jam sufi, sila gafan amaga tu mango rata ane si kenapa tiu ada rubatu, aci boleh fikir garak ini direct sarau amir dufi abah muncah acu, aman di fikir garak awam tu mango rabu netu, fikir neganu. Utuma fikir, utuma fikir, imbangan erkati. Aci bodi, muncang direktor icha, inka kapan? Dan dem fikir, nu mau furda latiko. Dan dem fikir, aci bodi muka agil ti tu kotok kuturti. Muka agil ti begitu, ni rayat goras. Si barzafi seheran tu. Kallo mak, kas deming kapdu. Aka muka mangko icut. Muncang tarap pada macrabe, nu imbangan nu. Aci bodi gafun uti mani fikir, ni nu arian ida dabani itu abansa dabe itu. Kerabat, wardiana si nabatanan. Gafun muncang tu bubbe wayrufi. Mucah muka rara kristi. Abang sah dapat ah, wardiannya cik dapat. Bubenu dia mukit cafule syat kod. Abah berangge debia. Syat kod, wardiya berangge debia. Syat kod, abah berangge debia lah. Inci me buben aru basa. Utu berdeh mu abah sah berangge. Kakak kakak dengan abang kap dua. Inka ben asof si zera cuma. So, bayi kalau tu ma bayi ulfada kita bakar urut kesan bithar da. Dani, Sufim Bayer, Rabarida, Asuman, Adarawa, Yofure, Dati, Arkoli, Tenaru, Kutani.